Maqaa dimokiraasiin afaan mi'eeffatan. Suutuma suutaan aaseedhaas fakkaatan. Hujuma isaanii nutti as deebisan. Biyya gabroomsuuf karoora baafatee abbaa irrummaatis nuttis ni fakkaate. Haasawa kijibaan gurra nu duuchitee nafxinyaa nafxillee nullee tuffachiiftee biyyuma teenyatti keessummaa nu gootee sirna haasa'ootaa nutti as deebifte. Oromoo ariitee biyyarraahis baaftee koomaandi poostiidhaan lammii galaafattee du'aa isaaniillee awwaalcha dhorkite. Wallaggaan ni iyyiti gurra sii qabattee. Diimokiraasii jettee afaan mi'eessitee gurra nu duuchita tiivitti as baatee. Gaafa ol baatanuu isin hin amanne, bineensi bineensumaa hedduudha dubbanne. Waraabeessa quufe buufnee, waraabessa beelawe kursii irratti baafne. Diqaalaa nafxanyaa ta'uusaa waan beeyne, taatullee akkana nu godhaa takkaa waan shakkine. Sareen sarumaa waacnii nu hin dhiistu, alaa fi manattis bakka feete dhayxu. Siin baana kaadiree kanneen ganda keessaa, kanneen faffacaaftan summiilee bineensaa. Gaafas nu gootanii akka alagaatti hidhatti guurtanii qeerroolee gandaati. Ilma kee hiisistee maallaqa nyaatteeti Oromoodha jennee gaafas isin dhiisne. Shira nu dalaydan dhiifamallee goonee, Oromoon durattuu dubbii fixxee jirti, harki hanna bareedooluun ni sossooti. Har'aas kunoo hojii tee eegaltee ergamtummaa nafxinyaa ta'uu murteessitee nullee hiraarsitaa dhiifama dagattee, korojoo hatuuf duruu murteessitee uummata sodaachifta ganda keessa deemtee. Gantummaa kan kee amma nuuf ibsite. Yoo hin deeggarreen nama sodaachiftee nullee hiraarsitaa qarshii 5 fudhattee. Kaniinan dhaammadhu warreen akkanaatti kani galaafattu sabuma kan keeti, sheenahumaa beeki booddeen gantuudhaati. Tokkummaa cimsitee hawaasa keetitti osoo hin laalamne akka gantuudhaatti gargaaruudha qabda qeerroolee gandaati. Waan irra wayyaadhaa sammuu nuu si beeyti, bilxiginnaan shira nafxanyaati. Hin dogongorin aboo, deebii sirritti maallaqa siif kenninaan fudhadhu waan keeti. Hiriyoo ja'aniis hiri gandumatti, maallaqni isaan hiran kanuma ummataati. Garuu yaada bilginnaa darbi lafumatti, sodaachisuu dhiisii yoo miseensa hin taaneen waa takka hin fidan bilxiginnaan baanan. Akka wayyaaneetti kufuun isiin haftu, hidhaminsa sammuu jalaa baataatu. Sabnummaan kan kee Oromoon haa bilisoomtu, hidhaminsa sammuu jalaa baataatu. Gaafa san gammaddaa hafuura baafattee hojii tantee baddu yooniifi tolfatte. Ammaas na dhaga'i, poolisiin Oromiyaa maaliif yaaduu dhabne isaan saba kiyyaa ulee guurrannee kan lafaa oriinu dhahuudhaaf qeerroolee kan itti fiinu isaan saba keenya irraa haa dhaabbannu. Bilisummaa keenyaa fi kan iyyitu qeerroon kaayyoon biraan jiru abadan abadan gabrummaarraa bahuuf kan isaan labsatan kan hundumaatii bilisummaan dhufnaan atiis ni gammaddaa abshirmee gaafasan. Si malee waan taatuu bar bilisummaan poolisii Oromoo sumaan baanaan makkalaakiyaa feerraalaa kanneen keessa jirtan yeroon isaa ammumaa Oromoof dalaguun tattaafachuu qabdaa bakkuma jirtaniin daballiin damoozaa sillee hin gowwoomsin ol godhadhu ol godhattee deemtaa gaafa bilisoomne abshir nutis waa siin daganne. Yaa duree bilginnaa kanneen gubbaa teessan waan kalee dabaree kani irraanfattan sirna bara meeqaa deebisuudhaaf yaaltan biyyuma teenyatti kanneen nu ajjeefte sirna nafxanyaadhaa kani as deebiftan Minilik bineensa kani nuuf faarsitan Hayillee waraabessaa kani dhaadheessitan fixinsa Oromoo hojii gaarii jettan aanoleef calanqoo kani irraanfattan guddina gaafa dur jettanii dubbattan deebifnaa hedduudha dhaadattan. Amma naaf galte dubbiinis akkana, Minilikiif Hayilee hojiinsaa akkana, duguuggaadha baantan lakkaayaa jarana. Hubadhu Oromoo dubbiin siifi deemti, karoorri isaanii duguuggaa sanyiiti, deebisuudhaaf yaalan sirna Atseedhaati. Abadan abadan dubbiin waa hin taatu, Atseoota mara qabriirraa hin leebatu. Yaa bada dhaadiyoo hojii tee hin daganne, waan ati nu goote cittoon gaalan goone. Sanilleen ni baatii garuu teetan baane, kufinsa wayyaaneerraa waa takka hin baranne. Taayaa raadiyoo seenaa hin ta'inii dabtara gurraachatti if hin galmeessinii sirna nafxanyaadhaa nutti hin deebisinii adabadhu taa'i seenaa hin ta'ini. Dhageeysiin baanaa hattuu korojootaa dhaamsaaniin siif qabu atuu numa beekta niin jijjiira jettee akkuma barte san if eegi abbaa abbaa feete taatan tarree gantuudhaatti if hin galmeeysin. Tokko haa taanuu namuu bakkayyutti tokkummaan hundee guddinaati. Bu'aa tokkummaa arguuf teessamee yoo biitiin sabanne namuu asoosamee arkuuf teessamee walqixxummaan dhuftee namuu wal kabajee tuffii dursuun haftee arkuuf teessamee rabbiin biyya tolchee dimokiraasiidhaan namuu if bulchee. Arkuuf teeysamee simaa baluu naftee afaanuma keenyaan qondaala dubbiftee arkuuf teeysamee qarooma luqqifnee yoo nuti hin duroomne misooma guddifnee arkuuf teeysamee hoo rabbiin je biiti tun ni tolti maqaan isii ka'ee maal je'e naan ji yoo nanilleen du'e akkas je'i marmaayaa arra hin je'ini wasiyyaasaa malee du'e innini akka maarree afaan gannaa.